بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هردفتوتك يا كم نجاجرتني فيا جرتني بقى جراتن جرات داول فات har'a wanni isiniin qabadhee dhufe akkaataa shoorbaa itti dalagan. Shoorbaa namoonni biyya kaasatan biyya arabaa keessa maaruufa. Durarratti garbuu yookiin akka biyya kanaa sha'iriyyaa jedhama. Isa garuu nan daaga. Shoorbaa biyya kana dalagamuun beektanii kaharabaan khallaaxaan daakeen bullees akkasitti itti naquun jaaladhu. Ti'aansee shunkurtaa abbaa lamaa ciradhee ximaaxima abbaa lamaa khallaaxaanin daakee yoo kitifachuu dandeessanii garuu maashinaan daakee mamarraa ashaaboo maajii kabzara waraqaa baarzaafaa zanjabiilli filfil aswad yookiin qonda boborii dijaaja yookiin lukkuu xixiqqeessee ciree jechuudha. Foon ishii bichaan ciree lafee qabaatullee rakkoo takka hin qabu. Amma shunkurtaatti dabala. Ani amala kiyya keessa nyaata yeroon dalagu hedduu hin fashan. Xiqqoo takka nyaatuma fedhe yoon dalage xiqqoo takkan masalan daqiiqaa haguma bifni isaa gara wanni itti jijjiiramu malee haga hedduu sana namni bunni akkasii godhu kan hin fashanu. Amma waraqaa kan dabale lukkuu ciranne san itti haguma kanan bisheesse jechuudha. Nyaata hagam yoon dalage haguma kanan bisheesse shunkurtaa. Lukkuu kan itti dabala. Lukkuun illee girmaatti qabu lafee hin qabu foon qofaadha kuni. Daqiiqaa afurii kan takka booda qimam itti dabala. Qimam ashaaboo kuma durara sanii hime zanjabiilli qimama mushakkal ka waa hunda qabu san itti dabala. Dhuguu gurraacha kanallee itti godhuun dagatina maaliif furbaa keessatti akka namaaf tola. Ergasii ximaaxima abbaa lama daakkanne san maashinaan itti dabala jechuudha. Yoo xixiqqeessitanii cirtanillee yeroo ashaabootti waan itti dabaltaniif hin bullaahanni. Kun ximaaxima qassa'aa yookiin ximaaxima kan maashinni daakusanii ani waan shorbaa haguma nama lamaa qofaan dalageef haguma xiqqoo waan dalageef fal'aan takkaan itti ximaaxima qassa'aa. Isin garuu yoo nyaata hedduu dalagan fal'aan lamaaf cinaa dalagu qabdan. Kun shunkurtaa adiidha. Amma kana fakkaataa shorbaa sanii dura bishaan qabbanaan qorii keessatti tuttuqee maaliif akkana jalaa wal hin qabanne jechuu kan wal qixxaatuuf. Bifni isaa dhugaa dubbachuu fi akkaan namatti tola. Bifa kanarra diimaanis adiinis jiddu galeessa adii miti diimaan miti shorbaa ka barbaadamaa ka bifni isaa tolu san jiddu galeessa jechuudha. Dhugaa hedduu namatti tola. Kana fakkaataa amma wanni takka nuuf hin jiru nyaachuu achi abbaan barbaadan loomii yookiin dhuguu itti dabaladhaa yookiin leemuun itti dabaladhaa sinin jedha. Viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaataa laayik sheer sabskiraayib godhuu hin dagatinaadha. Koomentii immoo bakka dogongora qabuun bakka kana sirreeffadhu jedha naaf hima. Haga viidiyoo biraa hin wal agarrutti nagayaan naa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Laayik sheer koomentii godhuu sabskiraayib godhuu hin dagatinaa sinin jedha. Bye.